Sagantaa keenya hordofaa jirtan hundumtuu nagaan keenya bakka jirtanutti isin qaqqabu akkam ooltan. Guyyaan har'aa wixata muddee 20 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 11 bara 2014 kan isin keessummeessu an Bafqaaduu Morodaati. Dargaggoo Gammachiis Waaqwayyaa ogeessa sooftiweer piroogiraamingii jedhamudha. Ogeessa kompiitaraa dhiyeenya kana rakkina yuunivarsiitii Dambidolloo keessa jiru tokkoo fi fala argateera. Hooggantoonni olaanoon paartii Baaldaraas jedhamu har'a mana murtiitti dhiyaatanii turan. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hongeen yeroo ammaa biyya Somaaliyaa mudataa jiru akka yaaddessaa ta'e dubbata. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabnaa nu wajjiniin tura. Piroodyuusariin Tamsaasa Har'aa Nugusuu Taammireeti. Tamsaasa intarneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigistii Gammeeti. Oduu har'aa kan nutti himtu Jaallannee Gammadaati. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduu wiixataarraaf qabnu kunoo. Walgahiin Tarkii fi biyyoota Afrikaa gidduutti gaggeeffame inni sadaffaan hariiroo gamlameen gidduu jiru jajjabeessuuf carraa akka kenne ta'uu Itoophiyaan beeksiftee jirti. Itti aantuu ministeera dhimmootii koominikeeshinii aadde Salaamaawit Kaasaa oduu gabaasotaaf har'a akka ibsanitti walgahii sana cinaatti Tarkii fi Itoophiyaan mariin gaggeessan kan milkaa'e ture jedhan. Muummichi ministeera Abiyyi Ahmed yaada kennaniin pirezidaantiin Tarkii Taayib Erdogaan michooma biyya isaaniif Afrikaa gidduu waltajjii jajjabeessu qopheessuutti fufuu isaanii bu'aa gamlameenii eegsisuun gargaaraa jechuun galateeffatanii jiru. Muummichi ministeera Abiyyi Erdogaan waliin qobaatti ega dubbatanii booda akka jedhanitti hariiroon seena qabeessi biyyootii lameen gidduu ture kabajaa biyyootii lameen gidduu akka jiraatu taasisee jedhan. Ministeerri ittisaa kan Itoophiyaa Dr. Abrahaam Balaay gita isaanii ka Tarkii waliin qofaatti ka dubbatan ta'uu Mallaskaachuu ammaa Finfinnee irraa gabaasee jira. Ministeerri dhimmootii koominikeeshinii Itoophiyaa Dr. Laggasa Tulluu Walloon Kaabaa akka jecha isaaniitti weeraraadha kan ittiin jedhanii waaman humnootii TPLF irraa walaba ba'uu sanbata darbe tuuta oduuf ibsanii jiru. Kallattii raayyaa Kaabaa naannoo wal qabatee jiru. Waraanni keenya ega to'atee booda jedhan Dr. Laggasan gama Zoobil Duweeyin Gurraa Warqee naannoo wal qabatanii jiran guutummaatti qulqulleessuun kan duraan citee ture daandii waldiyaa Maqalee geessu to'achuun fuulduratti tarkaanfataa akka jiran ta'uu ibsan. Akka kanaanis goota kan ittiin jedhan raayyaa ittisa biyyaa humnootii nageenyaa ka bulchiisa naannoo Afaarii fi Amaaraa humna qilleensaa biyyattii waliin qindaa'uun tarkaanfii fudhataniin Siriinqaa magaalaa guddoo Walloo Kaabaa kan taate Waldiyaan, Haaraan, Gobbiyyee, Roobitii fi Qobboon guutummaatti to'atamee jira jedhaniiru. Waldiyaa fi naannoo ishee to'annaa TPLF jala ega oolanii ji'a 4 kan darbe yoo ta'u sana hordofee uummanni 300,000 ol gara daseetti dhiyeessuuf dirqamuunsaa ibsamee ture. Kanneen godaanan sun yeroo sana akka ibsanitti Gaashanaa Qobboo fi iddoo kanneen birootti walitti qabanii nama ajjeesuun akka turee fi yuunivarsiitii Waldiyaaf waaltaa qorannoo Siriinqaa fi kanneen birootti saamiinsaa fi gochi barbadeessuu dhaqqabuusaa ibsanii turan. Humnootiin Hiwaat garuu dhiittaa mirga namoomaa fi kabiroo kan ilaaleen himata irratti dhiyaatu irra deddeebi'uun haalaa turan. Dr. Laggasan ibsatuuta oduuf kennan kanaan naannoon Laallibalaa fi Muujjaatti hojiin qulqulleessuu ega gaggeeffame booda waraanni gara fuula duraatti tarkaanfataa akka jiru naannoon sunis guutummaatti bilisoomeera jedhan. Gama kaaniin dubbi himaan humnootii TPLF bulchiisa naannoo ollaa keessaa ba'aa akka jiran ta'uu har'a Rooytarsiif ibsanii jiru. Kunis humnootiin Itoophiyaa lafa ijoo ta'an to'achuu isaaniin dhukaasa dhaabiinsa tolfachuuf tarkaanfii tokko ta'uu mala jedhamee jira. Lafa qabannee turre keessaa ba'uuf tarkaanfii guddaan fudhanne kun nagaaf karaa banuu keenyadha jennee amannaa jechuudhaan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el beeksisuun isaanii ibsameera. Lammiiwwan Sudaan daandilee guutummaa biyyattii irratti hiriiruudhaan waraanni aangoo qabachuu fi muummichi ministeeraa Abdullah Hamdok aangootti deebisuuf waliigalamuusaa fi garuu sochiin jiru cinaatti dhiifamuusaa mormuudhaan hiriiranii jiru. Magaalaa galma mootummaa Sudaan kataate Kaartuum keessatti aangawoonni eegumsa kajabeessan yoo ta'u magaalaa lakkuudha ka jedhamte Omdurmaan keessatti immoo gamoon mootummaa fi waraana biyyattii akka hin seenneef ittisitti tolfamee jira. Hiriirri dilbata kaleessaa kun waggaa sadaffaa mormiin itti jalqabe kan agarsiisu yoo ta'u dhumarratti mormiin sun mootummaa irree waraanaa fi islaamaa kan Omar al-Bashir eebila bara 2019 aangoo irraa akka ka'u taasisee jira. Ergasii Sudaan gama deemokiraasitti ce'uuf deemsa raafamaa keessa ka jirtu yoo ta'u mootummaa waraanaa fi siviiliin bulaa jirti.
onkololeessa 25 bara 2021 fonqolchi mootummaa gaggeeffame ce'umsa argame hankaaksee mormii daandileerraa kan dhaabbataa ta'e hordofsiisee jira. Waraanni riphxe loltoota Deemokiraatawaa Koongoo fi kan waltaatota isaanii kan Ugaandaa maadhee jabaa kan riphxe loltootaa barbadeessuu isaanii ibsaniiru. Kunis biyyattii bahaa keessatti torban kana keessa yoo ta'u, duula waraanaa riphxe loltoota ADF jedhaman irratti baatii darbe labsameen ta'uun ibsameera. Humnootiin biyyootii lameenii mooraa diinaa haaraa kan Konu'aa Beenii kan kutaa Kiivuu kaaba keessaa fi kutaa Ituurii kaabaa keessatti ta'u humnootiin Koongoo ibsa fuula Tiwiitarii irratti maxxansaniin beeksisan. Sadaasa 30 duulli waliin gaggeessan ega labsame as loltoonni daandilee kutaa sana keessa jiran kan fooyyessan yoo ta'u, kunis humni jiru akka salphaatti akka sosso'u taasisee jira. Waraanni akka jedhutti riphxe loltoota Riippaabilikii Koongoo gama bahaa keessatti fiixiinsa gaggeeffamee fi dhoo'insa boombii Ugaandaa keessatti dhaqqabeef riphxe loltoonni kun shakkamtoota waan ta'aniif haleellaan irra ga'e. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteets Joo Baayiden karoora baasii seeftineetii kan hawaasummaaf ramadan irratti jalqaba waggaa haaraa torban 2 booda seenutti seenetiin biyyattii sagalee kan kennu ta'uu hoogganaa seenetaa kan sagalee yayyabaa Shaak Shumar har'a beeksisanii jiru. Kanas kan jedhan Deemokiraatota keessaa tokko an karoora kana hin deeggaru ega jedhanii booda. Xalayaa waayilota isaanii kan Deemokiraatotaaf erganiin Shumar karoora baasii $2 tiriliyoona ka pireezidaantii Deemokiraatawaan dhiyeessan miseensi paartii wal fakkaataa hin fudhadhu jechuun mufachiisaa fi milkaa'ina dhabuudhaa jedhan. Silaa ayyaanni ganni muddee 25 sanbata fuullee keenyaa ituu hin kabajamiin dura raggaasifamuu qaba ture. Duubatti harkifachuunis ta'e dhimmi dhiyeenya kana labsamaa jiran waan gara fuula duraatti tarkaanfachiisuu yaallurra nu danqee jiraa jedhan. Garuu callifnee abdiin kutannu maatii namoota hojjetanii bulaniif waan kennuu qabnuuf falmiitti fufnaa jedhan Shumar. Manni maree bakka bu'ootaa karoora baafame kana torban darbe raggaasisuunsaa ni yaadatama. Obomboleettiin bubbee fi rooba makatee kan humna jabaa qabu Filiippiinsi waaltaa torban darbe dhahee lakkoofsi namoota du'anii 200 ka caale yoo ta'u, kurna hedduun ammayyuu eessa buteen isaanii dhabame iddoo hedduutti nyaataa fi bishaaniif iyyannaan dhiyaataa jira. Poolisiin Filiippiinsi wiixataa har'aa akka jedhetti yoo xiqqaate namni 208 ajjeefamanii 52 immoo lafti jiran kan hin beekamne yoo ta'u 239 balaa kanaan madaa'aniiru. Magaalaaleef gandeen hedduu quunnamtiin humni elektirikaa citee daandileenis waan cufamaniif jecha dhaqqabuun hin danda'amne kanaaf lakkoofsi kun akka dabaluu malu ibsameera. Bubbeen jandoo roobaa hamaa makatee kun sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 195 kan fiigu yoo ta'u jimaata darbe galaana chaayinaa kibbaa ituu hin seeniin dura sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 270 bubbisaa ture. Oduun ammaaf qabnu kanuma.